الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnoota hiikaa Qur'aanaati. Suuratul Baqara ayaata 225. Rabbiin keenya akkana jedhe: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Waan kakuu haasa'u jira. Waan kakuu yeroo baay'ee namni kakata. Waan biraa dhiisi, yoo akkam nagaa yoo waliin jedhanu, ee nagaa, alhamdulillah, wallahi wallahi nagaa, fayyumaare, wallahi wallahi fayyu nagaa, nagaa, wallahi nagaa, kakuu seenaa seenaa. Wallahi yaani uma adda addaa kakuun ni jiraame, waan akkasiifa waan tokko kakachuu. Rabbii waan sana haasawe, kakuuti yaadii wahii, waan niyyaan qabne wahii kakatuun maalii waan jedhu. لا يؤاخذكم الله، لا يؤاخذكم isinin qabu، الله rabbiin، باللغو kakuu itti yaadaminiin، باللغو waan itti yaadaminiin، في أيمانكم kakuu teessan, kakuuwwan teessan keessatti. ولكن haa ta'uu، يؤاخذكم isin qaba kakuu keessatti، بما كسبت waan hojjetteen، قلوبكم qalbii, aqliiwwan, qalbiiwwan teessan, waan qalbii niyyattanii rabbi isin qabaa jechu. والله rabbiin غفور araaramaa، حليم obsaadha jechu. Kakuun gariin kama akkanatti namni aadeffatee kakatu jira. التي تجري على ألسنة الناس, namni ittuma baratee akkanaan kakachaa deemu tokko jira, osoo qalbiin itti yaadin. Waan san akkana godhu, wallahi akkanan godhu jeetumaa waan san godha. Inni wallahi san itti niyyanne. Rabbiin ka isin qabu saniini miti, waan isin niyyattaniin isin qabaa jechuu. Kakuu keessatti yoo kakattan waan isin niyyattan kana. لا يؤاخذكم الله، لا يؤاخذكم isin hin qabu، الله rabbiin، باللغو kakuu itti yaadaminiin، باللغو kakuu itti yaadamin، في أيمانكم kakuulee teessan keessatti. ولكن haa ta'uu، يؤاخذكم isin qaba، بما كسبت waan carraaqatteen, waan hojjetteen، قلوبكم qalbiiwwan teessan. والله rabbiin غفور araaramaadha، حليم obsaadha jechu. Akkana kakuu aadeeffatanii, abboo kana godhu, لا والله, wanni akkana kana, لا والله, wallahi akkasiitiin nama hin qabu. Akkana غفور araaramaa nama tawbateef, nama yakkasaatirraa deebi'ee tawbateef araarama. حليم obsaadha. Yoo namni waa balleesse dafee akkuma namni waa balleesse nama hin qabu. لا يعاجلهم بالعقوبة, adabbiidhaan itti ariifatu jecha rabbiin سبحانه وتعالى. Akkana kanatti haasuudhaan rabbiin akkana jee: للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. للذين يؤلون، للذين isaawwan، يؤلون kakataniif، من نسائهم dubartoolee isaanii irraa. Deebiin تربص, himni guutuun kana amma تربص eeguu، 4 أشهر baatilee afuriiti. Akkana jechuun namni wahii, fakkeenyaaf namoonni walitti aaranii haadha warraa san quuxissuudhaaf. Isii adabuudhaaf kakata. Maal jedhee? Wallaahi wal qunnamtii saalaa hin raawwadhuu je'ee kakate. Jaartii isaatirraa jechuu, haadha warraa isaatirra. Haa kakatee, wallaahi abadana qabaatii afurii sitti hin dhiyaadhuu jedhan. Wallaahi wal qunnamtii saalaa si wajji hin raawwadhuu je'ee kakata. Kakuun tun ta akkam duuba? Yeroon sii hoo kan ji'u Rabbiin keenna haasawe. Lilladhiina yu'luuna, isaawwan kakataniif. Lilladhiina, isaawwan yu'luuna kakataniif. Maal jedhani? Yaxlifuuna allaa yujaamicuu nisaa'ahum, akka dubartoolee isaanii wal hin qunnamne, qunnamtii saalaa hin goone kakataniif. Haa tarabbusu arbacati ashhurin. Tarabbusu jechuun intidaaru, eeguu. Arbacati ashhurin, baatii afuriiti. Baatii 4 eegan. Haga baatii 4 isaa hayyama, haga baatii 4 daangan irraa xumura. Baatii 4 yoo kakati, fakkeenya waan akka ji'a 1, waan akka bultii 10, bultii 5, bultii 2, torbaanii, ji'a 3 hanga ji'a 4 rakkoo hin qabu. Kakuusan guutuu dandaya. Daangan baatii 4. Baatii 4 ol dabarsuu hin qabu. Inni Rabbi isaa hayyame hagas. Isiin illee haga baatii 4 sannuma eeyti. Kakuusaa akka inni guuttatu. Yoo inni baatii 4 tare ammoo, isiin illee tarkaanfii fudhattii jechuudha. Isinii galee? Tarkaanfii jechuun akkanumaan lolaa deemuu, waa balleessuu, haa kana osoo hin taane, seeraan karaa shari'aatiin wanna isiin gaafattu jiraa jechuudha. Inni baatii 4 dabarraan, sii galee, isiin illee abboo yookaan akka haadha warraatti haa waliin jiraan. Akka ajnabii taanee waliin hin teennu. Baatii 4 booda yoo dabran, isiin illee gaafachuu dandeetti. Achi asitti ammoo hin gaafatu, hin dirqitu. Baatii 4mi. San Rabbi isaa hayyame jechuu akka baatii 4. Waan kun sirritti hubannaa barbaachisa. Lilladhiina, isaawwan yu'luuna kakataniif. Min nisaa'ihim, dubartoolee isaanii irra. Maal jedhani? Wallaahi wal qunnamtii saalaa wajjin goonu jedhanii kakataniif. Wanni jiru tarabbusu, eeguu. Arbacati ashhurin, baatiilee 4ti. Wayta baatii 4 xumure, kakuu isaa guuttate, haadha warraa waliin jiraachuu, waa waalleen kaffalu, wanni inni kennu wahilleen hin jirtu. Baatii 4n kakate xumuratee itti deebi'ee waliin jiraata. Tayyib. Yoo ammoo achii asitti gaabbe hoo? Duraan kakate, gaabbe, bultii baatii 4n sana obsuu hin dandeenye, yoo achii asi gaabbe hoo akkam godha? Danda'ama, hin danda'ama. Bultii baatii 4 kakateeti yoo waan san dhiisuu, kakuu san diiguu barbaade, diiguu dandaya. Garuu wanni isarra jiru hoo? Wanni isarra jiru kaffaltiidha. Waan kaffalu qabu. Wanni inni kaffalu miskiina 10 nyaachisu. Miskiina 10, hiyyeessa 10 nyaachisu. Yookaan hiyyeessa 10 uffisu. Kanaaf hiyyeessa 10 nyaachisa. Yookaan immoo hiyyeessa 10 uffisa. Yaani waan inni uffisu waan akka mudawwaraa bitaaf. Fakkeenyaaf mudawwara, sanillee mudawwara, kanallee mudawwara, waan namni ittiin salaatuu danda'u jechaadha. Waan namni ittiin salaatuu danda'u uffata akkasiiti. Uffata muluu libsii irraa jala uffisee jechuu miti bara. Uffata irraa jalaan uffisee, kopheef kaalsii waa kana hundaa godhaa jechuu miti bara. Yookiin ammoo waan akkana koofiyaa bibbitee deemaa jaan jechuu miti laa. Miskiina godhanii hin nyaachisa yookaan immoo uffata inni salaatuu ni danda'u nama 10 kenna jechuudha. Kakuu isaa kanaan balleessa rakkoo hin qabu. Kakate baatii 4 hin guunne eegan guutin deebi'ee warra isaa wajjin wal qunnamtii saalaa gochuu dandaya. Ammoo hore miskiina 10 nyaachisa yookaan immoo hin uffisa. Lamaami yoo dandahe ammoo nama gabra islaamaa bilisoomsa. Nama gabraa ka islaamaa bilisoomsa garuu sun amma hin jirtu. Sun amma hin jirtu ammatti jechuudha. Asiin dura hin jirti, asiin boodallee dhufti garuu ammatti hin jirtu malee. Sii galee muwaasati godha. Miskiina 10 nyaachisu akkuma saamichaa'itti yookaan ammoo miskiina 10 uffisu. Yoo danda'e ammoo tahriiru raqaba nama gabraa bilisoomsu khalaas kakuu isaa kanaan deeffate. Yoo kana hundaa dhabe guyyaa 3 soommanaa jira. Wasiyaamu 3 ayyaam guyyaa 3 soommana. Haganuma bas. Osoo kakuu san bakkaan gahuu hin dandahin baatii 4 kakatee bakkaan gahuu hin dandeenye kakuu san balleessuu fedha. Uf keessa deebii fedha. Maal gochuu qaba ree? Hin danda'a hin danda'e. Garuu kaffaltiin inni kaffalu warra isaa wajjin itti dabalamee qunnamtii saalaa waliin raawwatee wanni inni gochuu qabu ix'aamu 10 masaakiin hiyyeeyyotii 10 nyaachisu yookaan aw kiswatuhum yookaan isaan uffisu uffata akkam waan namni ittiin salaatuu danda'u wahii ilaalee nama 10f akkana aw tahriiru raqaba yookaan nama gabraa bilisoomsu eegalee yoo ofii qabaate atin bilisa irraa deem ji'aan firraatu hanta hur deem firra yookaan mallaqaan bitee bilisoomsuudha. Kana hundaa dadhabaa fasiyaamu 3 ayyaam baatii jedha guyyaa 3 soommanuudha jechuudha. Akkana. Bismillah. Akkana nyaata waan kiiloof 1 kiiloo fi 1 kiiloof waan walakkaa ta'u miskiin tokko coonni inni nyaatu kiiloo wanuus kiiloo tokkoof walakkaa fa'a. Akkana 10 osoo baatii 4 hin gahin achi asillee hin danda'a waan bultii 10 faa bultii 5 bultii tanniini yoo kakate rakkoo hin qabu hin guuta yoo hin guutin waan nama jenne kanniin kaffalee if keessa deebuu dandaya. Yoo itti fufaa jedhe baatii 4 ol hin danda'u. Yoo inni baatii 4 xumurate isiin illee abboo an heerumee akka namaa akkanumas wajjiin hin taa'u akka dhiirsaaf niitii waliin jiraachuu qabnaa jettee gaafachuu dandeetti. Isiilleen baatii 4 booda mootummaan islaamallee karaa mahkamaatiin karaa mana murtii islaamaatiin qabuu danda'a. Qacam godhee qaba. Abboo maaliif waliin hin jiraanne haadha warraa waliin wal qunnamtii saalaa raawwanne hin kakadheedhaami kakattee baatiin 4 xumuramte kanaa ol hin dandeettu. Waa lama sirra jiraatan mati waa lama. Waa lamaan sun itti deebitee nagaa waliin jiraattee wal qunnamtii saalaa raawwatu. Akka kakuun sun baddu. Kana ta'uu diddaa ammoo qajeela gadhiisiidhaan. Lachuun dida. Isitti illee deebi'ee wal qunnamtii saalaa raawwadhu jedha. Hayyee hiiki inni hiikulleedha. Inni maal yaade isii rakkisuu yaade. Achirraa qaadiin maal godha? Dirqamaan osoo jaalattee hin taane godhuu qabda jedhaan. Dirqamaan ammoo hiiki yaan hiikuu danda'a. Inni hin didaami? Yoo inni dide qaadiin sunuu hiikuu danda'a. Qaadimmaan sunuu hiikuu danda'a. Inni galaami akkana dirquu danda'a. Inni yoo dide ammoo hiikuu danda'a. Qaadiini kun dubbiin keessi dheertuudha. Fa'in faa'uu, yoo irraa deebi'an, kakuu san irraa yoo deebi'an, fa'inna Allaha, Rabbiin, ghafuurun, araarama, rahiimun, rahmata godhaadha. Fa'in raja'u jechuun yoo deebi'an, kakuu irraa deebi'an yoo jedhan tolteeyyuu, fa'inna Allaha, Rabbiin, ghafuurun in raja'uu إلى ما حلفوا على تركه وهو الوطء فإن الله غفور رحيم. خلاص، يوان يورا ديبئني ككوسا يوديسا، فإن الله، ربين، غفور، أرارما، جوان الرارقمسا ثاني أرارما، رحيم، الرحمة قداف اللي ككوسا بكان جهي انجرون yoo ka irraa deemuu taate. خلاص، yoo irraa deebi'een dandayaa, garuu hoo kaffaaraa yookaan ammoo kaffaltii kennuu qabaa. Inni miskiina 10 nyaachisuu yookaan uffisuu yookaan ammoo nama gabraa bilisoomsuu, yoo hin dandeenye guyyaa 3 soomu. Fa'in faa'u fa'inna Allaha ghafuurun, araaramaadha Rabbiin, araaramaadha, rahiimun, rahmata godhaa. Waan argamellee Rabbiin isaanii araarama. Waan yoo isaan deebii yaadanillee, rahiimun, rahmata godhaadha. Hayyee, if duuba deebi'a, kakuun guutinaa, rakkoon qabu, kaffaaraa kennaa jaan, kaffaltii jennisan, rahiimun, rahmata godhaa waan ta'eef. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. وإن عزموا يومرة، وإن جزموا، وإن عزموا، وإن جزموا إيكن tokko. وإن عزموا يومرة، الطلاق قد ديسوا، فإن الله، ربي، سميع dhagayaadha، عليم، beekaadha. Yoo silaa hiikaan niyyatiin baatii 4 bakkaan gahanii warra fi waliin jiraatanii walqunnamtii saalaa raawwatu. Yoo osoo baatiin 4n gahin if duuba deebi'an, kakuusan diiguu fedhan, kaffaaraa waan jedhamu kaffaltii godhu, miskiina 10 nyaachisu yookaa miskiina 10 uffisuu yookaa gabra bilisoomsuu, yoo kana hunda hin dandahin guyyaa 3 soommanu sun tanaa mere. Ammoo wa in azamuu, yoo muratan abboonni warraa, dhiironni jechu, wa in azamuu, yoo kutatan, الطلاق hiikaa, فليوقعوا haa argamsiisanii. Dubbiin keessa akkan yoo silaa hiikaa niyyatan sun ta biraati. وإن عزموا yoo murteessan yookaa muratan, الطلاق hiikaa, فليوقعوا haa argamsiisanii hiikaa san. فإن الله، ربي، سميع dhagayaadha. Kakuu isaanii ka isaan wallaahi warra keenna wajjiin walqunnamtii saalaan goonu je'an san Rabbiin dhagaya, dhagahee jira. فإن الله سميع، Rabbiin dhagayaadha takka, عليم بنياتهم، عليم beeka, بنياتهم niyyaa isaanii illee, waan isaan waan san godhaniif hiikaf godhammoo maaliif godhanii waan jiru Rabbiin quba qabaa. Kanaafuu ifaa eeggatanii jechuu bar. Kanatti aansee Rabbiin akkana jee: والمطلقات, hiikamtoonni, dubartiin hiikamte, يتربصن ni eeggatan, بأنفسهن matuma isaanitiin, matuma isi'iitiin, dubartoonni, ثلاثة قروء qulqullinna 3. والمطلقات hiikamtoonni, dubartoonni hiikamti, يتربصن hin eegan. Yantazirna, hin eegan, bianfusihinna, lubbuu isaanitiin, thalathata quruu, qulqullina sadihii eeggatanii jechu. Akkana osoo qulqullaawanii achi hin hiikamne, qulqullina sadihii eeggatan. Sun akkam jechuun beektanii? Bismillah. Qulqullinni sadii, fakkeenyaaf, hiikamtee namichoon si hiike jeeni takka, yeroo takka aadan dhiinii aadaatti dhufee irraa dhaabbatee qulqulloomte takka jedhi. Deebi'ee ammas yeroo lammataatiif dhiini aadaatti dhufee irraa dhaabatee qulqulloofte lamaayyuu. Sadaffatti illee dhiini aadaatti dhufee irraa dhaabatee qulqulloofte. Qulqullina sadii kana eeggatti. Ni galee sun dhumannaan khalaas, deemtee gara heerumuu deemuu dandeettii jechuudha. Hiikamteerti gaafas. Akkana maa Rabbii waan san maa lafa kaa'e? Maa bultii haganaa yookaan ammoo qulqullina sadii maa eeggatti? Maal hadafni yookaan kaayoo waan kanaa maal yoo kan je'amu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shanyii hunda addaan eege. Shanyii wal keessa dhahuun hin taatu. Fakkeenya, amma isiini takkatti ma hiikamte yoo deem je'anii heerumte, yookaa garaa isii keessa ilma nama saniitu jira ta'a. Ulfa jira ta'a. Akka gadaamessaan isii qulqulluu ta'ee beekamuufi qulqullina sadii san Rabbiin lafa kaa'e. Maalifi? Akka shanyii walitti hin makamne jechuudha. Yookaan isin amma kana biraa kaatee akkuma asii kaateen kaanitti heerumtee, ilma sammiiti, shanyii sammiiti. Mucaa nama biraa san ka biraatiin himti. Balaa hedduu jira. Balaa hedduu jira. Rabbiin waan san oolchuudhaaf waan akkasii godhe subhaanahu wa ta'aala. Walaa yaxillu, halaalan ta'u, lahunna, isiiwwaniif, dubartootaaf, an yaktumna, dhoysuun, maa khalaqa Allahu, waan Rabbiin uume, maa, waan, khalaqa Allahu, Rabbiin uume, fi arhaamihinna, gadaamessaalee isii keessatti. Kaayoo wahiitiif, faayidaa wahiitiif waan garaa isii keessaa dhoysuu hin qabdu. Fakkeenya, amma isiin hin beeyti. Garaan kiyya kun taa'uu hin dhabuu. Gadaamessaa kiyya keessa ulfi jiraachuu hin dhabuu ni beeyti isiin. Hin beeyne re. Ilma namicha kanaa kana ka itti heerumu sani kenna. Ilma isaa jedhaan jettee niyyaa badaa wahii. Waan akkasii niyyattee waan Rabbiin garaa keessatti uume dhoysuu hin qabdu. Yookaan amma yoo ulfa qabaatte, haga kunoosiin baatii ulfaa san hunda eeggattutti, haga ilmi sun garaa keessa baatii 8 9 taa'ee haga deettutti heerumuu hin dandeettu. Isiin maal gooti amma? Yoo amma ulfa qaba jedhe, ulfi kun wiliidha, guyyaa hagasi yeroo muraasa xiqqaa wayiiti, ganaa baatii 9 taa'ee eeggachaan oolu, haa deemee waan garaa keessaa haa dhoysu jettee akka waan akkasii hin goone jechuudha. Wanni akkasii balaa guddaadha. Walaa yaxillu, halaalan ta'u, maarree haraamaa jechuudha. Walaa yaxillu, halaalan ta'u, lahunna, isiiwwaniif, dubartootaaf, an yaktumna, isiiwwan sun dhoysuun, maa khalaqa Allahu, waan Rabbiin uume. Fi arhaamihinna, gadaamessaalee isii keessatti. In kunna yu'minna billaah, in kunna yoo tayan, dubartootiin suni, in kunna yoo tayan, yu'minna kan amanan, billaahi Rabbitti, wal yawmil aakhiri, guyyaa boodaattillee yoo ka amanan taate, akkan dhoysine waan garaa keessaa jechuu bar. Wabucuulatuhunna, dhiirowwan isiitu, ahaqqu haqa qaba, irra haqa, biraddihinna isiiwwan deeffachutti, fi dhaalika alcidda, lakkaawannaa san keessatti, hanga isaan qulqullinna sadii lakkaawatan kana deeffachuudhaaf namni itti haqaa abbootii warraa ka isaanii ka ammaa kana akkana. Yoom? In araaduu islaaha, in araaduu yoo yaadan, islaahan tolchu, araaramne nagaa waliin jiraanna, haqa waliillee inni wal kabajnee wal jaalannee, waan akkasii yaadan. Yoo sharriif taate ammoo itti haqaa miti bar. Siigalee? Wabucuulatuhunna, dhiirroowwan isiittu, abbootii warraa jaarsowwan isiittu, dubartoota saniittu, ahaqqu irra haqa qaba, biraddihinna isii deeffachutti, fi dhaalika san keessatti, qulqullina sadeen san keessatti. Yoom itti haqa? In araaduu yoo yaadan, islaahan tolchuu, waan badde san tolchuu yoo yaadan, wal jaalalaan sirritti walitti maxaqnee nagaa naqa walii walii eeyinee waliin jiraanna jechuu yoo yaadan. Yookaan ammoo hin ta'u, akka warri asiin duraa godhuuf akka warri ammaalleen godhu, gariin warri jaahiltootaa maal gooti? Si hiiknee jedhaniin, yoo hiikamni kun deemee dhumachuu ga'u si deeffanne jedhaniin. Ammallee takka itti eeggatte, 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 yoo dhuma yeroon dhumachuu ka'e si deeffanne jedhaniin. Eegalee wanni akkana godhaniif maal? Isii rakkisuudhaaf, dhiibbaa irraan gahuudhaaf. Subhaanallah, bala siigalee heerumtuu hin heerumne, teettee nagaan illee gadi qubattee hin jiraanne, akkana wal gochaa turan. Rabbi waan sana dhoogge ammoo, watadharuuhaa kalmucallaqa, rarraaftanii hin hambisinaa jee bar. Qajeelallee gadi hin dhiifne, ifirraa deemtee haa heerumtu. Qajeelallee ammoo as deeffatee nagaan akka abbaa warraatti hin qabanne. Akkas gochaa ture warri jaahiltoota. Ammallee akkasuma jira namni, keessattuu namni biyya faranjii fi biyya araba, hojiin isaanii hojii jaahila durii san. Hojii jaahila durii san maal jennaani? Isii quutessuu, isii rakkisuu, nagaa waliin jiraatuu dhabuu, haqa guutuu dhabuu, seera biyya faranjiitiin wal rakkisuu. Isiin illeeni sayyidaf seeti. Sayyida jechuun waan waa takka Rabbi waasa isiin gaafanne seeti. Argita, amma gaafa ta Rabbi isin dhufte, wallaahi seerri faranjii kaafiraa homaa siin godhu. Mumkin sababaa abbaa warraa rakkisuutiin ibidda jahannam seenuun kee ni mala. Beeki, ibidda jahannam seenuun kee ni mala. Sababdii atiin seera fi mirga argatte biyya faranjii ilaaltee Rabbi kafartee abbaa warraa kee tuffattee jibbiteef, dhiibbaa irraan geetteef, jabeessuu dhabdeef. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jeeni beeytan? Osoo duraan nami namaa sujuuduu ajaje, silaa akka haati warraa abbaa warraatii sujuuddu ajajaa jedhe. Dubartiin haga haqa abbaa warraa guututti ta Rabbiin guutuu jee bar. Haqa Rabbiitu hin guunne, soommantee, salaattee, waan fe qaraatee, waan feete goote, yoo haqa abbaa warraa hin guutin igalaam isa qabdee deemuun hin sodaatayyuu bara. Akka waan Rabbitti badaa maal na gootu, wayi na himatti lubbuu wayi dubbataan hima, haadha warraa jeetuu laalu bar. Sayyida yoo feete shaantaatti galtee asii badi jettiin, akka waan isiin nikaa irraa qabduutii beeki. Inni illeen ammoo dayyuusuma ta'ee taa'u miti. Mirga waan qabu waan gaarii hojjetu wayyaa, ikhwaani. Ha? Irraa fagaatee jabeessuu dhabee, ofitti qabuu dhabee, gorsuu dhabee, obsuu dhabee, isinii galee baay'ee warra rakkise. Warri biyya Awurooppaa kun quba qabaan beeka hedduu isaanii. Ha? Baay'ee warra rakkisan, subhaanallah, baay'ee baay'ee. Qalbii nama gurraachaa kun beektu achitti illee gurraatti, biyyuma faranjii adii sanittuu qalbiin gurraatti. Warra rakkisuu, yaa akhi, wal gargaaruu dhabuunu, a'uudhu billah, akkasii bar. Rabbi silaa hedduu keessa wanni kaa'e jaalalaa jedhe. Ha? وجعل بينكم مودة ورحمة akkana je Quraanni bar. Hedduu keessan ka dhiirsaf niitii mawaddaa keenne jea, jaalala, rahmatallee keenne jea. Ka biyya faranjii dhaqe hoo rahmata keessaa fuudhe, jaalala keessaa fuudhe, kabajaa keessaa fuudhe, safuu keessaa fuudhe. Ka biyya arabaa dhiisiyyuu garasuu hin jiru. Kun ijaazaa buuti jedhani, abbaa kiyya ijaazaa buuti. Nama waan takka irraa hin qabne akka abbaa warraatti ijaazaa bira buuti, ijaazaa buuti, ijaazaa. وما أدراكم ما هذه الإجازة الملعونة الملعونة الخبيثة. إجازة والنجان سن حرامني achi keessa jiru, safuun dabni achi keessa. Tabbaa warraa biyyaa qabdu faattu bari ijaazaa bahaa jettee nama biraa kan fuudhin bira deemti. Maal achii naa gooti? Abbaa warraa isiiti, obboleessa isiiti, eessuma isiiti, abbaa isiiti, ilma isiiti, abbeeraa. Haraami jechu, baalage baalage. Ah, qillat adab, adaba dhabu, baalage jechuu bar. Makiinaa faa bittiif iyyuu birrii kennitiif. Hiyyeessi ammoo abbaa warraa isiileen dayyuusa achi ergatee sababa mallaqaa achi rakkataa jira beeki. Isin asii ijaazaa buute ammoo asitti wal baalagatan, ammoo suuraa wal kaasan, ammoo ijaazaa buuti. إيش هذا بالله عليكم؟ Maal naa himan? Gaaf tokko waan qabatamaa kan namni keenya argee natti hime. Tawhii biyya arabaatii galtee namni afurii mahkamatti wal qaban, mana murtee shari'aatti namni afurii mana murtee shari'aatti wal qabanii bar. Ka jalqabaalleen abbaa jaartii tiyyaa kunuu waraqaa laal jedha. Ka naannoo Sumaalillee wallaahi tiyyaa kunoo laala. Ka Yaman keessallee wallaahi tiyyaa kunoo. Ka Suudii keessallee wallaahi tiyya. Namni afurii qabatamaa wallaahi waan san nama argin natti hime. والعياذ بالله, waan nama walitti hin jiru rabbi haa beeku. Yookaan biyya faa ta'anii waan kallattii namni na gaafaterraa biyyuma ta'aniiti abbootimmaan nikaaha godhan mucattii. Salaam alaikum. Maaliyyoo tiyya, gurbaan maaliyyoo tokko dhufe, gurbaan sun nama gaarii dalagataallee, gurbaan sii ta'a, akkasitti waan jennu dhagaye, maalii maalii teenna jedhaan. Hayyee jettiin isiinam. Waarraa fuudhanii nikaa godhaniif. Turanii hayyee isin jettee mire xiqqoo akkana jejjedhanii gaaf kaan salaam alaikum. Wata mucattii tiyya, gurbaan sunillee bu'aa hin qabu, tokko dhiyoo sana dhufe, isaa si kennuuf jedhaan ammallee. Maal abbo, kachiin duraa sunuu maal ta'e? Waan kallattii wallaahi shamarran na gaafattee beek kan waan irratti raawwatame jechuudha. Ka duraanii hoo maal gootan sanoo? Walumaan jirraa kun hanquma qaba wajjin haasawaa jiru. Lakkee lakkee, gurbaan sin sun faayidaa hin qabu. Kana gaarii. Mee isin maal jettan amma kana? Joonjawaa jechuun uummata dhamaa dhamaanii bir. Dhamaasu. Gariin ammoo akka nama tolaa ta'ee namatti ergatee abbootiin dhaqee sii janaajjanee nama gaariif godhee, ayyoo si dhabeen jiraadhu iyyuu, subhaanallahi jedhee waan kijibu kijibee, dubartii hagam akkana jibbee sii jee dhiise, wallaahi ani hin fuudhu, yoo sin argatimmoo rabbiin haa ajjeesu iyyuu hin fuudhu, hin kijibaa bar, xeellaadha bar, xeellaa. Asii maanguddoo ergadhu jettiin, birrii illee hin qabu jedhaan. Gowwittiin tiyyaayyee hoo birrii illee waa warratti hin dhayitan hoo itti kennan duuba. Mallaquma isii kanaa warra isii dhaqanii beek. Mallaquma isiin ergiteen warra isii dhaqaniiti. Waa kabajaa wayiillee achi kennanii nikaahallee godhata. Gaaf gaani matuma dhaabee taa birrii ergi. Nikaaha mukatti deemee birrii agasii ergi. Wallaahi waan ishii na gaafata wanni kun. Deemee deemee ta biraa fuudhe. Abboo na gadhiisire, anillee rizqii soqadha. Birrii 200,000 lafa kaa'i jedhaan eegas. 200,000 lafa kaa'i. Waan nami walitti hin jirumu. Yaa Rabbati guddatti, yaa Rabbi tolchi nama kenna kanallee, subhaanallah. Wal'iyaadu billah. Walahunna, isiidhaaf, dubartootaaf haqarraa, walahunna, dubartootaaf haqarraa, mislu, fakkii, alladhii, haqa, alladhii, isa, calayhinna, isii irra jiruufti, bilmacruufi, karaa beekamaa ta'e. Akkuma dirqamallee qabanii haqallee qaban. Dubartoonni dirqamallee qaban, dhiironni haqa irraa qabdi dubartootarra. Dubartoonni illeen haqa akkuma dirqamallee qabdu haqa irraa qabdi. Caalan namaa nama warra fiitii caalaa jee Rasuul. Khiyaarukum khiyaarukum li'ahlihi wa ana khayrukum li'ahlii. Filatamaan keessan nami nama gaarii je'anii nama warra ofiitii, haadha warraa, jaartii isaatii gaariiti. Yoo isii bira gaarii ta'e namni sun nama gaarii yookaan hoo faayidaa hin qabu jechaa. Nama gaarii ta'uu wayya, haqa isii guutuu wayya. Rasuuliin dhaamatanii bar haqa jiraa eegaa jedhanii. Arafta keef walahunna, dubartootaaf, min alhuquuq ala rijaali, dhiirowwan irratti, mislu, fakkii, alladhii, isa, calayhinna, isii irra jiruuti. Mislu الحقوق الذي عليهن للرجال، مثل، fakki, hayti isaan dhiirarraa qaban, مثل، fakkii, alladhii, isa, haqa san baanaa beek, alladhii, isa, haqa, calayhinna, isii irra jiruuti. Dhiirowwaniif haquma akka isirra jiruu qaban, haquma akka dhiirotaaf isii irra jiruu, ka isiin dhiiraa gochuu qabdu, haquma akkasii illee dhiirowwan irraa qabdi jechuu. Walirrijaali, dhiirowwaniif, calayhinna, isii irratti, daraja, sadarka jira. Lachuu haqa walirraa qaban. Isiin illee haqa irraa qabdi, inni illee haqa irraa qaba. Hayxi isaanii haqa wal fakkaataadha. Kanaafuu namuu dirqama isaa bahuu qaba. Ammoo walirrijaali, dhiirotaaf, calayhinna, isirratti, darajatu, sadarka jira. Dhiira caala jechuun sadarkaa dhiiraattu caala. Maal ni beeytani? Ka hiika harkaa qabullee isa, ka olii gad deemee xaaruu qabullee isa. Akka ammaa dubbii faallaa hin deebine. Isii erganii mana ta'an kun amma waan hin jiru, waan hin taane beeki. Faan baate yookiin waan baasan jirre. Eegalee baasa wahiiti jechuun waan haarawa. Dur namni haadha warraa inni taa'ee hin eeggatu. Ijoollee isaatiif, lubbuu isaatiif, mataa isaatiif, isiilleef isa deemee dalagata. Maaliif hojii guyya guyyaa kiraan hojjenne? Dhoqqee hojjetee, akaafee, baadhatee, kuulii hojjetee, nyaata mana sanii, ilmaan sanii, isaa, jaartii isaa qopheessee fida. Kanaaf inni isii caala. Igala, kanaaf isii caala. In xaara, olii gad deema. Gaafa garii rakkoodhaaf saaxilamaayyuu. Osoo kan warra isaa kan namni waa gochuu dhufee hoo shahiid ta'ee irratti wareegamaayyuu. Dubbiin taphaa miti beeki. Kanaaf sadarkaa dhiiraattu isii ol jira. Wallaahu, Rabbiin, aziizun, injifata, hakiimun, ogeessa. Walilmuxallaqaati, hiikamtootaaf, dubartiilee hiikamaniif wanni jiru, yatarabbasna, in eegan. Dubbiin keessi haa eeganii jechuu bara. In eeganiin kuni haa eeganii jechuu. Falyatarabbasna, liyatarabbasna, haa eeganii jechuu dubbiin keessi ajaja. Garuu akka himaa ta'ee dhufe malee. Walmuxallaqaatu, hiikamtoonni dubartoota, yatarabbasna, ni eeggatan. Akkatti ol dhabanii hiikamaniin fiiganii, yatarabbasna, ni eeggatan, dubbiin keessi haa eeggatanii, bi'anfusihinna, lubbuulee isaaniitiin, ufumaafuu jechuu dubbiin keessi. Thalathata quruu, qulqullinna sadihii. Namni gariin haydii sadihii jee kanatti hiikaa, isin tanuma qabadhaami. Thalathata quruu, qulqullinna sadihii. Walaa yaxillu, halaalin ta'u, lahunna, isiiwwaniif, dubartootaaf, an yaktumna, isiiwwan sun dhoysuun, maa khalaqa Allaahu, maa, waan, khalaqa Allaahu, Rabbiin uume, fi arxaamihinna, gadaamessaalee isii keessatti. Gadaamessi tokko rahim jedhaniin, hedduun ammoo arxaam jechu. In kunna, in, yoo, kunna, tayan, dubartoota baanaa bar, yu'minna, kan amanan, billaahi, Rabbitti, walyawmi alaakhir, guyyaa boodaatti illee, wabucuulatuhunna, dhiirrowwan isaanittu, wabucuulatuhunna, abbootii warraa isiititu, dubartoota saniittu, ahaqqu, irra haqa, biraddihinna, isiiwwan deeffachutti, fi dhaalika, san keessatti, yeroo isaan lakkaawatan, yeroo isaan qulqullinna sadii lakkaawatan kana keessatti abbootii warraatu itti haqa deeffachuudhaaf. Ka biraa qaadhimatee fuudhuurraa namni haqarraa qabu abbootii warraa isaaniiti. Akkana. Isiilleen duuba haqa dhoysitee rahmata dhabdee ka biraa waliin shaagalamuurra yoo kun deeffate isaa isii gaariidha. Gariin amma roorroo hojjetaa beektaa, abaaramaan Rabbi isaa abaare. Ka Rabbiin umrii isaallee kuti. Intala haadha jaynoota, haadha ilmaanii, niitii namaa taa'eefaa janaa bara. Ta hiikamuu haa teettu. Gaafa siin silaa hiikamte lafti baate fi yuweeta galgalaa ganama wajjin haasawa. Dafii hiikam si fuudha. Hin fuutaa kottu. Rabbiin si haa kutu jechuu abaarsa. Siigalee kun abaarsa kun jechuu abaaramaadha. Akka waan lafarraa durba dhabe dantaraa keessa deemeeti bultii namaa diiga bara, abaaramaa shayxaanni jechuu bara. Asiidha bara. Fuudhan seen kun fuudhaan kun fuudhaan deemu bar, fuudhullee hin tolu. Diigana bu'aallee hin qabu fuulduraafillee, shanyiin isaallee shanyii abaaramtuudha. Maal jennaan, wasakha waan ta'eef, wasakha waan ta'eef jechuu. Namni silaa intala walabaa, intala abbaa warraa qabdu irraa fagaata. Ayib. Intala ilmaan qabdu irraa fagaata. Ayib. Intala nikaaha qabdu irraa fagaata. Safuudha. Nikaaha intala qaadhimaa namaa qabdu irraa fagaata. Osoo nama safuu beeku taate. Yaa ilaahi. Diigala. وبعولتهن، dhiirroowwan isiitu, أحق، irra haqa, بردهن، isii deeffachutti, في ذلك العدة، lakkaawannaa qulqullinna sadeenii keessatti. Ammoo gaaf kamre, إن أرادوا، yoo yaadan, إصلاحا، tola. Yoo sharrii yaadan ammoo haqarraan qaban, isii rakkifnaa, akkasiin hiikamteellee hin heerumne, yedduma kanatti isii rakkifnaa, walaa goona, garasillee akkasiin hiikamtee hin deemne, hin heerumne, akka nagaan hin teenne gadoo irraa baana jedhanii waan akkasii yaadan haqarraan qaban jechuudha. Gaafa isaan dirqamaan hiikantu jiraashu. Qaadiin dirqamaan irraa hiiku. Walahunna isiiwwaniif dubartootaaf haqarraa mithlu fakkii haqa alladhii isa alayhinna isirra tahee dhiirroowwaniif. Haquma akka dhiirroowwan isirraa qabdu isiinillee dhiirroowwanirraa qabdi abbaa kiisha. Bilma'ruuf karaa beekamaa ta'een. Dhiirilleen nu qofatu haqa qabaa jee taa'u hin qabu. Isiinoo haqa sirraa qabdi. Walirrijaali dhiirroowwaniif alayhinna isirratti darajatun sadarka jira. Wallaahu rabbiin aziizun injifataa hakiimun ogeessa. Kanatti aansee rabbiin akkana jedhe. Axxalaaqu marrataan. Axxalaaqu hiikan marrataani yeroo lama. Axxalaaqu gadi dhiisuun marrataani yeroo lama. Ta yeroo lamaati jechuudha. Xalaaqni yoo hiikan deeffachuu dandayan yeroo lamaa qofa. Silaa xalaaqni sadii. Xalaaqni akka itti hiikamu hiikan itti argamtu sadii. Akkamitti? Yeroo isiin qulqullummaa qabdu. Kan isiin xurooytee ani haydii godhattee qulqulloofte osoo ittiin dabalamin osoo ittiin dhaqin qulqullummaa isii keessatti si hiikee jedha takka. Ammallee deemtee lammaffaallee qulqulloofti. Dhiigi itti dhufee irraa dhaabbatee qulqulloofti. Si hiikee jedhaan lamaayyuu sadaffaan ta xumuraati. Dhiigni itti dhufee irraa qulqullaawee qulqullummaa san keessatti soon tuqin ittiin dabalamin waliin hin ciisin si hiikee jedhaan hagana nikaayni sadeen kanaan dhumata. Talaaqni sadeen kanaan dhumataa hiikan. Garuu hiikan inni deeffachuu danda'u hiikaan lama qofa, lamaan duraa qofa. Lamaan duraa qofa. Yeroo jalqabaatiif akkana jeen fakkeenyaaf si hiikee jedhaan yeroo kam? Yeroo isiin qulqullummaa keessa jirtu. Gadaamessaan isii haydirraa qulqullaa'ee isiin qulqulluu san si hiikee jedhaan. Takka. Lammaffaallee dhiigni aadaatti dhufee irraa dhaabbatee qulqulloofti. Si hiikee jedhaan. Tun lamaami lamaan tana keessatti deeffachuu dandaya. Si deeffadhee jeeni deeffachuu danda'a jechuudha. Ragaallee itti godhatee yoo dhabe akkanumaanuyyuu si deeffadhee jeeni deeffachuu dandaya. Amma rabbiin akkana jedhe. Axxalaaqu hiikan akkana jechuun hiikan deeffachuun keessa jirtu marrataani yeroo lama hiikaa lamaan duraasan hiikaa lamaan axxalaaqu hiikan alladhii inni yamtaliku harkaa qabu fiihi isa keessatti azzawju dhiirsi arrajcata deeffannaa xalqataani hiikaa lamaati. Hiikan abbaa warraa deeffachuu danda'uun hiikaa xalqataani hiikaa lamaati jechuudha. Marrataani. Eegala. Axxalaaqu hiikanii marrataani yeroo lama ta yeroo lamaa san. Yoo yeroo lamaa san dhumatti odoo sadaffaan hin gahin sadaffaa si hiika jennaan hin xumuramtii beeki. Deeffachuu hin dandayuuti. Yoo lamaan sun dabarte odoo sadaffaan hin gahin fa'imsaakun qabachuudha. Bima'ruufin karaa beekamaa ta'een. Aw takkaa'uu tasriixun gadi dhiisu bi'ihsaanin karaa dansaa ta'een jechuudha. Inni waa lama. Si hiikee lamaan duraa keessatti deeffachuu danda'a. Sadaffaa odoo hin gahin jechuudha. Sadaffaan dhumannaan khalaas deeffachuu hin danda'u beeki. Sadaffaan sun dhumannaan osoo sun hin dhumatin fa'imsaakun yookaa qabatuudha. Fa'imsaakun qabatu. Bima'ruufin karaa beekamaa ta'een karaa dansaadhaan. Aw tasriixun yookaan immoo. Gadi dhiisu. Bi'ihsaanin, karaa gaarii taheen, yookaan gad dhiisu, tola itti oolee adabaan gad dhiisu, osoo hiikaan sadeen hin dhumanne, yookaan immoo deeffatee qajeelan karaa sirrii ta'een qabatudha. Tola itti oolanii yoo nagaa waliin jiraachuu dandayan. Dubbiin keessa akkana. Walaa yaxillu, halaaliin ta'u, lakum, isiniif, yaa warra dhiirroowwanii. Walaa yaxillu, halaaliin ta'u, lakum, isiniif, an ta'khuduu, isin fudhachuun, mimmaa aataytumuuhunna, waan isiiwwanii kennitanirraa, shay'an, waan tokko, waan maharii ka isii kennitanirraa waa fudhachuun, irraa fudhachuun haraama, halaal hin ta'u. Walaa yaxillu, halaalan ta'u, lakum, isiniif, an ta'khuduu, isin fudhachuun, mimmaa aataytumuuhunna, waan isiiwwaniif kennitan ta maharii, shay'an, waa takka, xiqqaa ta'ee guddaa ta'ee fudhachuun isinii halaala miti. Yoo kan malee, illaa an yakhaafaa, yoo isaan lamaan sodaatan malee, allaa yuqiimaa, gadi dhaabuu dhabuu, xuduuda Allaahi, daangaalee Allaha. Yoos hin dandahamaa jechuu bar. Yoos mahrii irraa fudhachuun dandaya. Yookam gaafa haqa olii hin guunnu, wanni daangaa beeki. Yaa jamaa, fuudha feerumni tidaar እንጂ አንኩን ለፍቅር ብቻ አይደለም። Ammoo Amaariffaa wayyinaa yoo kana keessatti illa wanni daangaa Rabbiiti. Daangaa Rabbiin kaa'e. Daangaa hedduu haraamaatiif halaalaa jiru wanni bar. Gaafa abboo haqa oliitiin dhaabachuu hin dandeenyuu sodaatan, isiin maharii kennitee fi inni illee fudhatee, maharii duraan kenneef san isiillee kennitee fi fudhatee addaan deemuu hin dandayan. Kanaafuu illaa an yakhaafaa, yoo isaan lamaan sodaatan malee, allaa yuqiimaa, gadi dhaabuu dhabuu, eeggatuu dhabuu, xuduuda Allaahi, daangaalee Rabbi. Maal fa'in khiftum, yoo sodaattan isin abboonni dhimmaa, abbootiin murtiifaan warra dhimma kana laaltan, fa'in khiftum, yoo sodaattan, allaa yuqiimaa, jarreen lamaan, abbaa warraatiif haati warraa, jarreen lamaan kun gadi dhaabuu dhabuu, xuduuda Allaahi, daangaalee Rabbi, gaafas falaa junaaha, diliin hin taane, alayhimaa, isaan lamaan irratti, fiima iftadat, waan isiin if furte keessatti, bihi, isaan, fiima iftadat, waan isiin if bitte keessatti, bihi, isaan. Akkana jechuun khulcii waan jaantu jira. Khulcii, khulcii bilcayni. Khulcii jechuun isiitu abboo waan gootu haqa olillee eegaa hin jirru, anillee siin fedhuu jettiin. Yaa Rabbi nu hunditi. Gaafa dubartiin si jibbiti siinumatti beeki. Yaa Rabbi, ijoolleen teenya gurraan qabdu dur wayita waa haasawan, maanguddoon teenya duraa wayita haasawan waan dho'isaa, waan gugurdoo ijoolleen teenya gurraan qabdu, wanni akkanaa akkana hin jenne, a'uudhu billah, ijoolleen teenya gurraan qabdu jaa. Hin dhagahin jechuu bara, waan akkasii ilmaan teenan dhagahin jechuu, Rabbi irraa fageessu jechaa bara. Yoo isiin jibbite, gaaf garii dubartiin gaaf garii akhlaaqa namaa jibbiti. Kitaabni akkana jedhaa bara. Mumkin takrahu anhu khuluqa, amala isaa jibbitee, yookaa uumaa isaa jibbite. Yaa Rabbi nuntiti. Amma sii gala, Umar irraa jibbiti. Gaafas mal waan isaa kennitee fi waan maharii duraan naa kennite, abbaa kiyya hoo, ta biraatu hoo feete sii dabalee hoo jettee deemuu dandeettii jedhan. Yoo kam duuba, yoo haqa oliitiin dhaabbachuu hin dandeenyuu yaadan jarri kun jechuudha. Kaanii akkuma argan ta'uu miti. Tilka xuduudullah, tilka sun murteeleen amma dubbatame kunni xuduudullaahi, daangaalee Rabbiiti. Kaayyeedduu haraamaatiif halaalaa kaaye. Rabbi isarraa waan kana haasa'uu jalqabe. Walaa tunkixu lmushrikaati hattaa yu'min, achirraa ka'e barra. Walaa tankixu lmushrikaati, dubartootii mushrikaa hin fuudhina, yoo warra Tooraati, Injiil, Nasaara fi Kiristaana fi Yahudaa ta'an malee dubartoolee mushrika hin fuudhina jee Rabbiin dubbate. Ammoo tasumallee namoonni mushrika intala Islaamaa akka hin fuune jee Rabbi achirraa hukmi hedduu haasawe. Waan san Rabbiin keenna san baanee, tilka sun xuduudullaahi, daangaalee Allahaati, haa falaa tactaduuhaa, isiin tarkaanfatina, daangaalee an kaaye kanan tarkaanfatina. ومن يتعد، namni tarkaanfate، حدود الله، daangaalee Rabbi، فأولئك، ormi sun، هم الظالمون، هم isaantu، الظالمون، miidhaa hojjetoodha. الطلاق، hiikan، مرتان، yeroo lama. Lamaan san dabarraan deeffachuu hin danda'u jechu. Hiikan keessatti deeffachuu dandahan, الذي تحصل به الرجعة، kasaniin deeffachuun danda'amu hiikaa lamaa qofa. Yoo fakkeenya amma isii xurii hin qabne, dhiini aadaa irraa citee irraa dhaabate, siik jeeni si deeffadhe jiraan, takka yeroo lamuullee isii qulqullummaa keessa jirtu si hiike jedheeni si deeffadhe jedha, lamaami, lamaan san keessa deeffachuu dandaya. Yoo yeroo sadaffa'aatiif wanni akkasii argamtee si hiike jedheen, maasalaama, deeffachuu hin dandayu sadaffaa jechuu. Kanaaf الطلاق، hiikan keessatti deeffannaan aanjahu، مرتان، yeroo lama. Yoo lamaan sun dabarte، فإمساك، odoo sadaffaan geettee hin dhumatin، فإمساك، qabatuudha، بمعروف، karaa beekamaa ta'een deeffatanii، أو تسريح، أو takka، أو تسريح، gadi dhiisu، بإحسان، haala gaarii ta'een. ولا يحل، halaalin ta'u، لكم، isiniif، أن تأخذوا، isin fudhachuun، مما آتيتموهن، waan isii kennitan ta mahrii jechu. أو تسريح بإحسان. Kun maal? Namni karaa gaariin haa hiikuun kun akkamii jennaan, waan jee olumaa inni eega hiike, ولا تنسوا الفضل بينكم، seenaa gaarii waliin qabdan, waa walii gootan hin dagatinaa jee Rabbi. Abbaa warraati faati warraa kabajaa walillee walii eegaa. Isii duuba deemee لا يذكرها بسوء، hamtuun isii maqaan kaasu, hin kabaja. Sii galee? Ammallee akka namni hin fuune hin godhu. Ee badaa, amma argitanii isii moo osoo nan ta'ini namni tokko isii waliin jiraachuu hin danda'u. Mee isinuu laala. Ee dhaqaa hin agartanii, mee fuudha amma argitanii. Akka namni isirraa dheessu. Ee sii galee? Akka hin goone jechuudha. Nagayaan gadhiisee maqaa isii kaasuu dhabee duuba deemee hamatuu dhabuudha. Sii galee? Duuba deemee hoo hamatuu dhabuudha jechuudha. Akka namni isii hin fuune taakkoo itti ta'ullee hin qabu. أو تسريح، yookaa gadi dhiisuu، بإحسان، karaa dansaa ta'een jechuun tola oolinsaan, tolaan jechuun waan akkasiiti. ولا يحل، halaal. Hin ta'u lakum isiniif yaa dhiirota an ta'khudhuu isin fudhachuun mimmaa aataytumuuhunna waan isiiwwanii kennitanirraa shay'an waan tokkollee illaa an yakhaafa illaa malee an yakhaafa yoo sodaatan malee allaa yuqiimaa gadi dhaabuu dhabuu xuduuda Allaahi daangaalee Rabbi haqa olii guutuu dhabuu yoo sodaatan malee. Fa'in khiftum yoo sodaattan abboonni waan kana laaltan warri isiitiif warri isaa fa'in khiftum yoo sodaattan allaa yuqiimaa jarreen lamaan kun eeguu dhabuu gadi dhaabuu dhabuu xuduuda Allaahi daangaalee Allaha gaafas falaa junaaha cubbuun hin taane calayhimaa isaan lamaan irratti fiima iftadat bi waan isiin if furteen keessatti cubbuun hin jirtu. Isiin illee mahrii kennuufii dandeetti isaa deebisuu. Innillee fudhachuu danda'a. Kana keessa diliin hin jirtu. Falaa junaaha diliin hin taane calayhimaa isaan lamaan irratti fiima iftadat bi waan isiin kubbitteen keessatti bihii isaan fiima iftadat waan ifiin furte keessatti bihii isaan. Tilka xuduudullaahi tilka suni xuduudullaahi daangaalee Allaha kan yedduu haraamaatiif halaalaa jiru falaa tactaduuhaa isii hin tarkaanfatina isii hin dabrina. Waman yatacadda namni dabre namni tarkaanfate waman namni yatacadda tarkaanfate xuduuda Allaahi daangaalee Allaha فأولئك هم الظالمون فأولئك ormi sun هم الظالمون isaantu zaalimtoota. Isiini yoo isa jibbitee waliin taa'uu dhabuu murteeffatti waa mahrii san kennitee fi uffurti ufii fiigti isii galee mahrii deebistee fi waan akkasii alkhulcu jedhaniin alkhulcu waan akkasii ammoo khulciin harka isii jirti. Khulciin ta isiiti isitu kubbituu danda'a waa kennee jechuu mahrii deebistee. Xalaaqni ammoo biyadi rajul harka namichaatirra jira. Ka hiiku isa isiin ni hiituu bar isatu hiika. Waan tokko jira alfasku jedhaniin alfasku dirqamaanii addaan hiiku waan jedhantu jira. Isa warra mootummaa islaamaa qaadii islaama abbaa murtee islaamatu harkaa qaba. Yoo warri kun wal rakkisanii argisatu laalee yookaan ammoo namni abbaa warraa wahii badee dhaban sana booteessa isin maal taati? Haga hiitu qabdii akkaata jira kan waan san laalee murteessu eenyu qaadii abbaa murtee islaamaati jechuudha. Haakim. Sii gala yookaan irra rakkise waan adda addaa isii godhee haqa siin eeguufi yookaan si hiikeedhaanii yookaan si deeffadhe ittiin taphate. Nami laalee waan san godhuuf hoo dirqamaan hiiku qaadiidha. San alfasquu jedhaniin karaa sadiin tokko isiituuf fura mallaqa yookaan mahrii kennitee fi haa uf hiikte takka san khulcii jedhaniin alkhulcu. Taan ammoo hiikuma nagayaa ka aadaa inni si hiike jeeni hiika sun xalaaqa jedhama. Lamaami sadaffaan ka qaadiin dirqamaan hiiku san alfasqu jedhaniin duuba. Wanni akkanaa fiqii keessatti akkaan baramtii bar. فإن طلقها yoo isii hiike hiikaa sadaffaa فإن yoo طلقها isii hiike abbaa warraa isii yeroo sadaffaatiif فلا تحل halaalan taatu له isaaf من بعد eega sanii eega sadaffaa hiikee booda halaal isaa hin taatu حتى تنكح haga heerumtutti زوجا غيره زوجا dhiirsa غيره isan ta'initti. Hanga ka biraatti heerumtutti haa isaa halaal hin taatu, haraam hin deeffadha, maal hin jiru. Am yoo kam? Yoo sadaffaa hiiki. Lama keessatti hoo deeffachuu hin danda'a. Sadi keessatti ammoo hin danda'u. Sadeen sun dhumannaan hin danda'u. Fa'in yoo xallaqahaa, isii hiike sadaffaa, falaa taxillu, halaal hin taatu, lahu, isaaf. Khalaas. Min ba'du, achi booda, eega inni sadaffaa hiikeen booda, haga yoomitti? Abbaa kiyya, yaa Rabbii keenna, haga yoomitti? Hattaa tankixa, hanga heerumtutti, zawjan ghayrahu, zawjan, dhiirsa, ghayrahu, isan ta'initti. Fa'in xallaqahaa, yoo abbaa warraa lamu'uu sun isii hiike, fa'in xallaqahaa, yoo jaarsi isii ka bira'aa sun isii hiike, falaa junaaha, diliin hin taane, calayhimaa, isaan lamaan irratti, intala tanaa fi jaarsa isii ka duraan san diliin irratti hin taane. Fa'in yoo xallaqahaa, isii hiike abbaa warraa ka lammaffa'aa sun, falaa junaaha, diliin hin taane, calayhimaa, isaan lamaan irratti, intala tanaa fi abbaa warraa isii ka duraan san, an yataraajacaa, wal deeffachutti, in dhannaa, yoo yaadan, an yuqiimaa, isaan lachinuu eeggachuu, gadi dhaabuu, xuduuda Allaahi, daangaalee Allaha. Isiilleen daangaa Rabbi eeguu, innilleen daangaa Rabbi eeguu, haga walii walii eeguu yoo ka hin dandeennaa jedhanii yaadan taate, walitti deebi'uu hin dandahan. Garuu hoo wanni hunduu haarawa, bimahrin jadiidin, mahriilleen haarawa, wa aqdin jadiidin, nikaha haarawa lafaa kaase akka duriiti fuudha. Osoo ilmaan irraa qabaate, ilmaan irraa qabaate, eega sadaffaa hiikee irraa bahee, isiin deemtee ka biraatti heerumtee, sanillee wal dhabanii wal hiikan, yookaan innuu yaanii du'e, yookaan dhiirsi lamuu sun deebi'anii nikaha haarawaa wal fuudhan, abbaa warraa ka duraatii fi isiin, mahriillee haarawaa kennaaf akkana. Watilka, sun, xuduudullaahi, daangaalee Allahati, yubayyinuhaa, isii fagalcha Rabbiin jechuu, yubayyinuhaa, isii adda baasa, liqawmin yaclamuuna, tuuta beekaniif, tuuta waan halaalaatiif haraama addaan beekaniifi jechuu. فإن طلقها، yoo isii hiike، الطلقة الثالثة، hiikaa sadaffoodhaa yoo isii hiike، فلا تحل، halaalan taatu، له، isaaf، من بعد، achi booda، حتى تنكح، hanga heerumtutti، زوجا غيره، dhiirsa bira'aatitti، زوجا، dhiirsa، غيره، isa maleetitti. فإن طلقها، yoo isii hiike abbaa warraa ka lammaffaa kan isiin itti heerumte suni، فإن، yoo، طلقها، isii hiike، فلا جناح، diliin hin taane, cubbuun hin taane، عليهما، isaan lamaan irratti, warra gaaf duraa wal hiike, abbaa warraa ka duraa sanii fi isirrattillee diliin hin taane, an yataraajacaa, wal deeffatuu keessatti, nikaaha haarawaa fi maharii haarawaan, in dhannaa, yoo isaan lachuu yaadan, an yuqiimaa, gadi dhaabuu, eeguu, isaan lachinuu, xuduuda Allaahi, daangaalee Allaha, yoo akkas yaadan jechu. Watilka, sun, xuduudullaahi, daangaalee Rabbiiti, yubayyinuhaa, isii ifa baasa, isii. Addeessa liqawmin ya'lamuuna, tuuta beekaniif. Kuni daangaa beeki. Fuudhaa heerumni uma akkanaan namni lubbu waliin jee wal fuudhu qofaa miti. Wanni haqa hedduu duuban jira. Hayni achi duubaan jiru waan xiqqoo miti. Kanaafuu haqa san eeguu barbaachisaa jechuudha. Waan tokko jiraatu ammoo haraama. Akkam godha? Ka'eetumaan jarjaree haadha warraa isaa hiike. Soondeeffatiin sadeenuu irraa fixe. Hiikkaa sadaffaallee hiike. Amman gaabbe duuba ree haraama. Yoo ka biraatti heerumtee eegasi hiikamte malee haraamaami. Ka'ee itti barbaadama nama. A'uudhu billaah. Abboo, salaamu alaikum, wa alaikum assalaam. Abboo, beekta jedhame maa? Abboo, aareen jaartiin tiyya hiike. Nikaa harraa fixe. Naa fuudhii naa gadhiisii jiyaan rabbiree yoo agasiin ka biraatti heerumtee hiikamtuun ta'u jee. Abboo, fuudhi. Naa hiikii jee bari itti bitaa iyyuu bar gaafa gadi. Hada haraam, kun ammoo haraam. Kun haraam. Attaysul musta'aaru jedhaniin, korbeessa ergifamaa jedhanii, walciyaadu billah, sun haraam. Maa yajuuz. Aanjaa asii heerumtee aanjaa wal hiikuu malee alaa itti barbaadee itti fidee naa fuudhii naa hiikin wallahi hin taatu, haraama. A'uudhu billah. Hagam siinuu fokkattii. Akkam ta'a yoo inni didee, yoo akkam godhe yoo inni didee zumaa ta'e iyyuu. Wallahi hin ta'u jechuun akkasis ammoo haraama. Rabbiin nu haa tiisu yaa jamaa, Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa tiisu. Rabbi warra bultii qaban hedduu isaanii nagaa tasgabbii Rabbi haa kaa'u, hedduu isaanii rahmataaf jaalala Rabbi haa kaa'u. Ka wal Rabbi haa araarsu, ka wal dhabe Rabbi haa araarsu, Rabbi naga isaanii lachiifuu haa laaluu fi Rabbii walitti haa urgeessu. Ka fuulduraaf illee wal fuudhu Rabbiin nama nagaa waliin jiraatu. Hedduu isaanii jaalalli wal dhageettiin jiraattu. Haqa walii eeguun waliin jiraattu Rabbi haa godhuuf. Rabbiin hundaa rahmata nu haa godhu, Rabbiin nu haa tiksu. Rabbiin hedduu keenya nagaa haa kaa'u, afaan tokko Rabbiin nu haa godhu. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.